jirtu dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa kabajamoo kanneen fagoo fi dhiyoo ta'an qophii keenya hordofaa jirtan kun qophii dubbii ijoo guyyaa guyyaan isiniif tamsa'u kan waxabajjii 25 2026 maarreegaa qophiilee yeroo hundumaa isiniif dhiyeessaa jirru keessatti barnoota karaa egaa namoota sabboonummaa quuqama akkasumas hayyummaa fi egaa siyaasa Oromoon keessa jiru rakkoo sababa bal'inaa irraa dubbachaa turan yeroo adda addaatti dhiyeessaa kan isiniif turre Ardaa jaala kiyya kataatee jaal Yesribaa Ahimad waliin turtaasna kan isin waliin turu ogeessaa Arraata Biyyoolessa Oromiyaa waliin ton ani Booree Addunyaati. Ayyee jaal baga nagaan dhufte. Baga nagaan na jaal Booree affeeruu keessanii gadduu galatooma ulfaadha. Ayyee irra deebiin ulfaadhu sin jechaa egaa arraa qabxiileen ijoo marii keenyaa ajjechaa saamichaa sarbaa mirga namummaa gamaa Oromiyaa keessatti raawwachaa jiru. Waliin kaasnee ilaallaa kufaatii fi salphina paartiilee maqaa ABO'tiin ba'anii osoo teessuma tokko hin argatin ajjechaa fi dhumaatii uummata Oromoo irratti qoosanis kaasnee waliin ilaallaa. Kana irratti karoorri mul'atu bilchiginnaa maalii tarkaanfii WBO fi duumessi lolaa guutuu impaayera Itoophiyaa keessatti jabaachaa jiru maal ka jedhudha gabaabsinee waliin ilaalla. Egaa akkuma seensaaf nu ta'utti mee ajjechaa saamichaa fi gubaatii manneen jireenyaa keessattiyyuu maatii qabsaa'otaa irratti tibba kana kibba ba'a Oromiyaa fi giddu galeessatti jabaatee jiruuf egaa meeshaa gurguddaa sirni faashistii bilchiginnaa qe'ee uummata irratti darbachaa jiru kana akkamitti ilaalte rakkoo amma uummanni Oromoo keessa jiruutiif gaafatamaan eenyudha uummannoo haala kam keessa jira wabii jireenyaa argachaa jira yeroo ammaa haalli saba kanaa maal fakkaata? Galatoomii jaal Booree waa'ee yeroo ammaa haalli saba kanaa haala ta'een beekne. Haala ulfaata akkaan jabaa keessadha kan sabni jiru. Haleellaan isaan fudhatan haaloo ba'iinsa hin fakkaata. Oor burjaajii ofii isaaniitti itti seenan filannaan akka isaan yaadan itti deemuu dhabuun aariis qabu argite. Kuni akka isaan uummata nagaa irratti haaloo ba'an. Humna isaaniin lolee mo'atee jilbeenfachiistee itti agarsiise sodaa uummata waan tokko of harkaa hin qabne uummata harka qullaa jiru meeshaa gurguddaa diroonii fayyadamuudhaan keessaa naannoo Shawaa irratti amma fakkeenya waan isaan godhaa jiranii haaloo ba'insa waraanaaf waraana gidduutti otoo hin taane uummata nagaa irratti haaloo ba'uu uummata sodaachisuu akka inni qabsoo kana cinaan dhaabbanne dudduubatti deebisuu kanneen immoo ilmaan bosonaa qaban maatii qabsaa'otaa warra ta'an immoo rifachiisanii sodaachisuudhaan akka isaan ilmaan isaanii galchanu yaadu. Kanadha kaayyoon isaanii inni guddaan tokkoffaa uummata rifaasisanii dargaggoon amma jiru qeerroon amma yeroo kanatti jiru akka inni rifatee of duuba deebi'u akka inni mirga isaatiin falmanne kana singoona akkasitti sin ajjeesna akkasitti sin fixna yoo kan diddan yoo nun dhaggeeffatan nu jalatti hin bultu ta'e kana singoonaa jedhaniis godhanii agarsiisaa jiru. Kanaan garuu waan ummati dudduuba deebi'u hin fakkaatu argite. Ummati lafa dudduuba hin deebine irradha kan inni jiru. Yeroon dhumti nuun keessa jiru yeroon qabsoon ummata Oromoo keessa jiru yeroo qabsoon kun dudduubatti deebi'uu hin dandeenyedha. Dudduubatti deebi'uurra fuulduratti dhiibuun yeroon itti baastuu ta'edha. Ummatis waan kana hubate fakkaata jechuudha. Akka naa galutti akka nu hubadhutti wanti haalli ummati amma keessa jiru ummata abdii kutatee aaree gabrummaan kun nagaa jedhee gidiraanis itti baay'atedha kan isaan gidirsaa jiran. Wanti tokko gaafa dhiphistee qabdee utaalee ce'uunsaa nafu argite. Hagam akkati dhiphistee qabdeen utaalaa jechuudha. Kanattidha kan isaan jiran. Sabi maal keessa jira isa jedhuu fi gidiraan uummati Oromoo waggaa 8 kana keessa jiruuf keessa darbaa jiru umrii koo keessatti waan hin argeen beeknedha kan ta'aa jiru. Haalli uummatitti gidirfamu, lol uummata irratti deemu mootummaan anatu biyya bulchaa jedhu silaa. Uummata isaa tiksuuf bakka sana taa'ee ati jettu gaafa uummata isaa dirooniidhaan tumu. Uummati kun akka inni waan tokko hin qabne beeka. Akka inni fuuldura dhaabbatee illee ofirraa lolee hin deebisne beeka. Yookaan gadi bu'anii humna namaatiin illee lolanii namni gajara mancaa waan qabuun isaan lolee ofirraa deebisa. Qilleensa naariidhati uummata qulqulluu, uummata nagayaa, uummata meeshaa takka illee of hirkaa hin qabne Oromoo silaa hiikkachiisanii Oromoon akkatti ofirraa lolatu dhabe. Yeroo ammaa garuu wanti baay'ee abdii namatti tolu wanti dhaga'uu fi waan hin hubadhu yoo jiraate ummati hidhachuu qaba. Oromootu isanii hin hiikkanna jedhu dhiisee amma hidhachuu qabnaa yeroo Oromoon jedhu nagaa sun abdii guddaa namatti tola jechuudha. Waraana ofii bira dhaabbachuun hafe ofiifuu yeroo itti dammaqee akka Oromoo tokkotti anuu mataa kootiif waraana hidhachuun qaba.
jedhee yeroo akka namni dammaqu godhee jechuudha. Dhiibbaan isaan godhaaraniif gidiraan isaan uummatarraan gahaa jiran, dhumaatiin isaan uummatarraan gahaa jiranii akka uummanni akkasii godhu yoo dhaayeera jechuudha. Maaliif uummatatu carraasa nagaa jedhutu akka inni hin jirre, akka inni soba ta'e hubatee jechuudha. Bara baraan waa'uma nagaatu odeeffama. Yeroo hunda Oromoon waa'ee nagaattidha kan inni du'u. Yeroo hunda Oromoon araararrattidha kan inni du'u. Araaraan boodadha kan inni qalamu. San amma waan uummata hubate fakkaata jechuudha. Waan uummata keessa jiru naannoolee adda addaa fakkeenyaaf kara naannoo ba'aa giddu galeessaa kana gaafa fudhatte uummati wanti inni jechuurra jiru hidhachuudha qabna nu hidhachiisaa wal hidhachiisuu qabna sadarkaa jedhurra ga'ee jechuudha. Sun abdii namatti tora. Kana hunda kan fide immoo dhiibbaa isaan uummata irratti godhan gidiraa isaan uummata gidirsantu gara sanatti akka uummanni deemu godhaa'eera jechuudha. Maaliif silaa mootummaadhaan ni jedhame biyya tiksuun saba biyya sana keessa jiraatu tiksuun ga'ee mootummaati. Itti gaafatama isaas immoo kan fudhatu daameejii qaqqabaa jiru hunda lubbuu namaa badaa jiru, qabeenya namaa bade, jireenya namaa badaa jiru. Kanaaf itti gaafatamaan mootummaadha jechuudha. Maaliif mootummaadha ani mootummaadha biyya kanan bulchaa jedhee kan achi jiru itti gaafatama kanas fudhachuu danda'u qaba jechuudha. Nagaaf tasgabbii fiduu kan danda'u afaan nagaatiin taa'ee kan dubbatee silaa akka lolli kun dhaabbatu gochuu danda'u mootummaadha. Filannoo isaaniitu nagaa miti, filannoo isaaniitu lola waraana. Lollee cabsina na jalatti hin bultan taanaan waggaa dhibbannu dudduubattis hin deebisaa jedhee nama mootummaa kakatu kana ala waan inni fiduutu hin jirre jechuudha. Bu'aan inni biyyaa buusu yoo jiraate lola gidiraa waraana waanuma amma saba keenyatti jiru kanatti fuufsisuudha jechuudha. Hamma isaan of yookaan moohatamanii dudduubatti deebi'an yoo nuun immoo irree keenya jabeeffannee moohannee ofirraan dhaabee waan kana akkuma kanatti itti fuufa gidiraan sabaaf itti fuufuuf deemaa jechuudha. Uummati Oromoo keessaa yoo amma hidhannoo malee wanti tokko akka isa baasu hin jirre. Akka Oromootti miti akka nama uummata gabrummaa jala jiruutti miti biyyi walabuume bilisoome iyyuu biyyooti gurguddoon har'a yeroo isaan itti humna qaban aangoo qaban itti fayyadamanii biyya namaayyuu dhaqanii itti lolanii cabsanuu argaa irraa jechuudha. Addunyaa nuun amma keessa jirru kanatti wanti baasu yoo jiraate irree ta'uu diina ofii ofirraa lolanii jabaatanii argamanii jabaatanii biyya ofii bulfachuudhaan ala wanti biraa wanti nuti qaraa eegnu hin jiru jechuudha. Kanadha wanti natti mul'atu jaalboree galatamu. Hayyee jaal irra deebiin ulfaadhuu siin jechaa egaa har'a sabni Oromoo qaanii gabrummaa guddaa keessatti kufee egaa qabeenyaa fi lafa isaa irratti ajjeefamuu, saamamuu fi sarbama mirga namummaa ulfaataa keessa jira. Egaa otoo kanaan jiru immoo egaa paartiin ABO akkuma beekamu paartii seenaa guddaa qabuu fi yeroo waraana Afrikaa qabutti dhaabaa bilisummaa Oromootiif walabummaa Oromiyaatiif qabsaa'aa turedha. Haa ta'u malee har'a kodholleewwan hedduun waboo jibbuutiin ofii ABO of moggaasanii yeroo isaan harka mirgaa biltsiginnaa ta'utiin filannootti dhiyaatan keessatti uummanni Oromoo ajjechaa fi rakkoo hammaataa keessatti kufee argamu. Akka isaan jedhanitti kaayyoo fi akeekni qabsoo bilisummaa Oromoo duraa irra jiran isaan sababni isaas akeekni isaa bilisummaa fi walabummaan afaan qawween akka dhufutti akeekaa jechuudha. Kanarraa maqanii irra garuu gam tokkoon sabboontota ilmaan Oromoo adamsanii dhiisaa, ajjeesisaa, saamsisaa, rakkoo uummata irra geessaa akka waan dimookiraasiitti immoo biltsiginnaa keessatti hirmaatanii filannootti dhiyaatan. Haa ta'u malee waaroo salphinaa ol uffatanii yeroo isaan amma filannoo keessaa duwwaa galantu jira. Keessattiyyuu barcuma tokko illee hin arganne. Mee kanneen kana akkamitti ilaaltu? Quba walitti qabuun paartiilee siyaasaa keessattiyyuu ABO gullallee ABO maalii jedhan kunoo gama keetiin akkamitti siifa? Mee maaltu mul'ata? Galatooma jaalboor ilaala warri kun kaayyoo isaaniirraa akka isaan maqan beekna. Waan garuu waan haaraan wanti isaan godhan yoo jiraate irbuu diiguun kan biraati. Irbuu sabaaf seenan dagatanii dadhabbii ofiillee waggoota dheeraaf baraa keessatti bosona keessatti dabarsaa turan hunda irraanfatanii dagatanii bakka kana dhufan jechuudha. Gaafa bakka kana dhufan mishiniin isaanii inni guddaan galiin isaanii inni guddaan biltsiginnaa seera qabeessa gochuu kana duras dubbataan ture. Biltsiginnaa'uma seera qabeessa gochuudhaaf waan dhufan waan darbee filannee moonaa mooneeti immoo kaayyoon keenya galma ga'a kaayyoon nuti sila baaneef kaayyoon qulqullittiin ganamaa sun galma geessi isa hedduun qabani kaayyoo sanarraa already maqanii waa'ee kaayyoo sanaa isaanirraa eeguun mataansaa of goyoomsuu ta'a saba goyoomsuu wal burjaajessuu ta'a jechuudha. Warri kun dhuguma Oromoof dhaabbatanii yoo gaafa itti ilaaltu filannootti kan isaan dhiyaatan Oromoo burjaajee keessa jiru ittuu burjaajessanii dimookiraasiin dhugumaa biyya sana keessa waan jiru fakkeessanii biltsiginnaa immoo fuula addunyaa duratti fuula uummata Oromoo biyya keessa jiru duratti hagi tokko Oromoo jaallata alaabaa isaa dura qabaa jiru ABO maqaa jedhu maqaa ulfinaa baatanii jiru maqaan kun isaaniif hin malu anaan akka nama tokkotti akka Isriibaattidha kan hin dubbadhu anaaf maqaan kun isaaniif hin malu.
alaabaa kana baatanii maqaa guddaa kana baatanii uummata Oromoo gaafa isaan ittiin burjaajessan gaafa isaaniif immoo mootummaa biltsiginnaa mootummaa faashistii ilmaan sabaa jalatti dhumaa jirtu jalatti du'aa jirtu salphina takkaan salphatee hin beekne keessa yeroo uummati seene keessatti maqaa kana baatanii alaabaa kana uummata dura qabaniiti biltsiginnaadhaan immoo beekamtii kennuudhaan akka isaan hiriiran beekna turre hin dubbata ture namuurra garuu akka kanatti dhufee sadarkaa kanatti gadi bu'ee nama yaadatin turre jechuudha. Amma dhufanii yeroo isaan waaroo salphinaatti uffatanii sanuu amanuu dadhabanii walii isaanii qooduutti ka'anii jechuudha. Ammas ta'u waan isaan godhaaranu seenaanis waan isaan bor itti gaafachiisudha wanti isaan godhaa jiran. Seenaa gaarii namni dalagee silaa utuu fiixa ba'ee gaarii ture. Gootatoonni lubbuun jiruun jajani kan Oromoon jedhuufuu kanaaf bakka inni qaqqabu namni lubbuun jiru hin jijjiirama wantoota adda addaati faayidaadhaan bitamuun isaan mala. Qabsoon kunis immoo itti dheeratee dadhabbiinis jiraachuu mala argite. Kan akka jirutti ulfinaan namaa kabajuun hin danda'amu. Garuu as deebi'anii gaafa qabsoo sabaatti gufuu ta'an keessaayyuu ilmaan Oromoo hidhattee bosona jiru saba koof hin falma. Mirga namummaa koon kabachifadha. Hiree koon ofiif murteeffadha jedhee nama falmaa dura jiru dura dhaabbachuun kan ofiifuu duraan itti dadhabaa turan dura dhaabbatanii tarraas garagalanii afaan sanaan afaan irbuu seenaniin baras deebi'anii irbuu cabsanii warra ilmaan ofii of jalatti nyaatanidha jechuudha. Burjaajiin isaan walii isaaniitti gidduutti uuman kun ammas ta'u Oromoo bakka 2-3tti qoodu jechuudha. Waan piippiin istiraateejii piippiin baaseetti kenneedha hojiirra oolchaaru akkan jedhu na godha. Maaliif waan isaan godhan gaafa laaltu tokkoffaa gaafa abaawoo jedhanii abaawoo moggaatti dhiibanii dhufanii as ta'anii ummati bakka lamatti akka inni qoodamu godhanii jechuudha. Ammas immoo abaawoo jedhanii abaawoo gullallee abaawoo maalii jedhanii gaafa wal qoodanii ammas ummatuma kana akka inni qoodamu godhu jechuudha. Warra ta'eedhanii ummata qoqqooduuf ta'an warra kaayyoo piippiin itti kenne galmaan ga'uuf fiiganiin ala warra Oromoodhaaf dhaabbatanidhanii Oromoodhaaf dhaabbatanis hedhuu irraa dubbachuun warra namatti hin tolleedha jechuudha. Maaliif hojii isaaniitidha kan mul'isu. Maqaa kana baataniif uummata kanaaf dhaabbatanii saba kanaaf falmu dhugaa mirga saba kanaaf falmaa jiru tuun taane saba kana burjaajessaa jiru saba kana qoodaa jiru jechuudha. Oromoonis immoo ta'u maaltu nurratti deemaara warri kun maal gochuutti jiru jedhee dammaqee ilaaluu danda'uudha qaba jechuudha. Maaliif waan nuun argaa dhufne baatii 3-4 gidduutti wanti mul'ate namaafuu hubannaa gahaa ta'uu danda'u qaba ture. Waa'ee kanaayyuu irraa kaasanii irra deddeebi'anii haasa'uun namni sammuunsaa yoo hojjetu hinuma hubataa jechuudha waan kana. Namni hubachuu danda'u, namni gad dhaabbatee waan deemaaru laaluu danda'u, itti himuuyyuu hin barbaachisu, irratti dubbachuuyyuu hin barbaachisu waan ifa fuuldura jirudha jechuudha. Piippii isaan amananii yoo xinnate teessoo waadaa isaanii kennamee turellee haga teessoo waadaa seenameef dhabuutti deemanii jechuudha dhumarra dhufanii. Amma gaafa achi qaqqabanidha kan isaan wal qoqqooduu jalqaban. Teessoo 70 meeqa argattu jedhamee namooti waadaa seenameef haga izeemaallee caffee Oromiyaa keessatti hamma izeemaan teessoo argachuutti dhufee isaan teessoo tokko agatti dhabanurra gahee jechuudha. Kuni ergama isaanii fixa xumuratanii taa'uudhaan warra itti himamee qophaa'anii dhufanidha. Saba qooduudhaan biltsiginnaa gargaaru jechuudha. Warra kanaan kan hin jedhu utubduu biltsiginnaa fi warra uummata burjaajessanidha. Jecha kana haalaa isaaniif hin qabu galatoom. Hayyee irra deebiin ulfaadhoo egaa maqaa kabajamaa fi maqaa uummanni Oromoo kumaatamni irratti aarsaa guddaa kaffalee galii dhuunfaa isaanii godhachuutiin har'as kumaara siyaasaatiin uummata Oromoo gatii guddaa kaffalchiisaa jiru. Keessattuu tikootni biltsiginnaa warri hangafaa yeroo ammaa isaan ta'e mul'achaa jira. Atis yaada bal'aa nuuf kaastee jirta. Gamanumaan ulfaadhu siin jecha. Waan egaa guyyaa dheengaddaa kaleessa malee halkan godina Baha Wallaggaa Aanaa Diggaatti miseensa waboo ka ture irratti murni biltsiginnaa raawwatee miidiyaa hawaasaa gubbaatti hokkora guddaa kaasee jira. Argitee ta'es hubadha. Egaa gahee waraana bilisummaa Oromoo gahuu fi qooda qabsoo bilisummaa Oromoo gufachiisuuf namoonni harka guddaa qaban qaamolee faarsa bultoota akkasumas maqaa abbaa gadaa fi haadha siinqeen of waaman danuun akkasumallee dhukaasni obboleeyyan gidduu haa dhaabbatu jechuun irra deddeebiin kanneen miidiyaatti ba'anii dubbataniin waraanni bilisummaa Oromoo gariin goyoonfamee yookiis immoo gariin immoo ergama jal'inaa fudhatee kan keessa dhufe keessaa yeroo galeetu mul'ata. Kana keessatti har'aa akkuma beekamu kaleessa jaallan qabsoo ka turan har'a immoo gantummaan kan of badhaadhanii jiran yeroo isaan haala ulfaataa keessa jiranii jechaa kanneen fakkeenyaaf Hacaaluu Kalaa irratti guyyaa dheengaddaa Baha Wallaggaatti raawwate halkan taateen sun
gama keetiin maal teessitti mul'ata? Namoonni nagaa faarsaa akka nagaan hin buuneef yookiis immoo diinummaa fi hammina isaanii ejjennoon agarsiisaa jiran Oromootiif akeeka akkamii qabu? Ajjeesuun isaarra tureera. Mee ajjechaa nama kanaafoo warreen abbaa gadaa farasiin kee jedhan ba'anii ibsa baasanii yookiis dubbataniiru. Kun maal sitti mul'isa? Galatooma jaalboor ilaal ajjechaa waa'ee ajjechaa mucaa kanarraa yoo fudhanne isa qofaa miti warreen isaa liistii baafataniitu liistii namoota ajjeefamanii isa qofa guyyaa sana ajjeesamanii namoota jaadha liistii baafatan. Tokkoffaa nami dhufee nagaadhaan garshinaa jedhan abbootii gadaasaa ta'anu haadha siiqqee maatii qabsaa'otaas ta'anu namooti waan kana irratti hirmaatan itti gaafatama dhufu fudhachuudhaa taa'u. Amma lubbuu mucaa kanaa badetti warra karaa nagaa kottuu galeedhanii sossobanii dogoggorsiisaniis ta'e galchanii mootummaa ajjeesirra isaaniidhaanaaf itti gaafataman. Ilmaan namaa fiddanii fixaa jirtan kana ilmaan namaa karaa nagaa jettanii nagaa lafarra hin jirre nagaa qabatamaa lafa kanarra hin jirre itti faarsitanii ittiin goyoomsanii fidanii ol deebisanii lubbuu namoota badan kanaatti itti gaafatamuu taa'u jechuudha. Ammas waan kanarraan dhaabbatan taanaan waan isaan godhaa jiranu dhuguma isaanis biltsiginnaadhumaaf bitamanii abbaa gadummaa nafee oor abbaa garaa ta'anii biltsiginnaadhaaf bitatanii gocha kana akka godhaa jiranitti akka isaan ofitti himaniin barbaada jechuudha. Maaliif namoota yeroo adda addaatti fakkeenyaaf qajeela mardaasaadhaatti daayireektilii kan wanti kun akka inni uumamu ajaja argite. Hin beekanamu karaa nagaa kottaa galaa nami harka kennate booji'amaa iyyuu bar mirga qaba. Mirga booji'amaa nama hin beeknedha biltsiginnaan. Lola keessatti nami booji'ame mirga qaba. Namni harka mooyoo sitti kennate haqa isaa tiksuu lubbuu isaa tiksuun mirga keeti. Gidirsanii akka ajjeesuutti haga nama immoo hidhatanii harka isaanii keessa jiru haga hidhaadhaa baasanii ajjeesanitti warra deemanidha jechuudha. Warri sobanii karaa nagaan jirre hawwuun hin danda'ama nagaa namuun hawwa. Garuu dhuguma nagaan kun lafarra jiraa'u mootummaan nun nagaadhaan nama galchineef inni lubbuu ilmaan namaa riskiitti naqutu la arganii. Fakkeenyaaf 2018 maaltu ta'e warri 2018 Eertiraarraa deebi'an warra faayidaa adda addaa argatan warreen sila bakka gurguddaarra turan bakka hooggansaarra turan nagaadhaan jiru isaanuu gariin isaanii mana hidhaatti warra gidirfamaa ba'anidha. Warri nu faana dhufanu eessa jiranii? Ijoolleen nu finnee dhufne eessa qaqqabde warra jedhanii dudduuba garagalanii ilaaluu hin dandeenyedha amma warri nagaa ta'anii faarsan. Warrumti immoo mootummaa biltsiginnaa keessa biltsiginnaadhaa wajjin hojjechuudha. Gariin isaanii warra Eertiraadhaa dhufanidha. Kan itti gaafatama kana daayireektilii fudhachuu qabu kan yeroo ilmaan keenya bosonaa ol deebitee dhufte eessa qaqqabde hin jenne yeroo isin dhumtu warra taa'anii ilaalan warra mormin sanuu ofii kakatanii dhaqanii warra fidan har'a eessa qabde eessa jiru nageenyi isaanii maalirra jira jedhanii warra hin gaafanne jireenya akkamii jiraataaru jedhanii warra mirga hordofuu hin qabnee fi hin dandeenye yookaan immoo hin fedhan jechuudha. Ofuma isaaniif dhuguma sabi kun akka miidhamu barbaadu warri kun maal barbaadu itti akka ta'u gaafattu si godha jechuudha waan isaan godhan. Waan mootummaan godhu tun taane amma wanti nama harkaa badu warra jaarsolii biyyaa abbootii gadaa abbootii amantii keessaayyuu warra namni lubbuu isaatiif abdatutu gaafa harka isaaniitiin ilmaan isaan fidan gaafa seen harka isaaniitiin dhumtuu argita jechuudha. Warra ajjeeseen ala godhee ilaalu warra kana maaliif itti gaafatama dhaqanii fiduu itti gaafatama nagaatu jira jedhanii amansiisanii fiduu kan qaban isaanidha jechuudha. Isaanidha kan itti gaafatama seeraa jalaas hin baane jechuudha. Isaan itti gaafatama guddaa kan qabu. Maaliif waan mootummaan kun ta'e otuu beekanii waan kana dura waggaa 2-3 dura waan raawwate tuu beekanii abbootii gadaa karrayyuu irratti waan raawwate tuu beekanii keessaa warreen abbootii gadaatu ofiin jedhanii mootummaa jala kana jala gugguufanii maatii qabsaa'otaa asiin tabjaajessaa gara tokkoon sodaachisaa warri kun baru warra shugguxii maakaroo fi baatee deemee garii sodaachisaa garii immoo afaaniin daldaluu danda'u dallaalaa gara kanatti fiduudha. Warra akkasii kanarraa nammati of eeggachuu qaba jechuudha. Isaanis immoo itti gaafatama kana akka fudhatan ofitti amanuu danda'uu qabu jechuudha. Lubbuun irra badaa jiru kun isaanis itti gaafachiisa bor. Maaliif sababa isaaniittidha kan ijoolleen kun galtee isaaniin amanuudhaan nagaatu jira jedhee amaneeti ilmi namaa kan inni kaayyoosaa dhiisee ganees ta'u gara fedhellee haa ta'u haa ganuus nagaatti isaa amanu yeroo dhufu warra kana amaneeti kan inni dhufe. Warra immoo isaaniitti amanee dhufe abdiirra kaayyatee dhufe kana eessa qaqqabani warrumsi isaan duraanuu fidaniyyuu har'a eessa jiru jedhanii warra gaafataan jirra yoo gaafatan irree warra deebii argachuu hin dandeenyedha.
nu dura warri waan kana godhan har'a gaafatanii deebii dhabanii deemu inni itti aanu hin dhiisu jechuudha. Yeroo hunda yeroo mootummaan ibsa baasee alii weellisaatu gara kanaan nama burjaajessaa wantoota adda addaatii gochuudha wanti isaan godhan. Gara nama wal dhabsiisaa yeroo amma. Namooti abbootii gadaa qabuuf illee ulfina akka inni dhabu isaan illee ulfina mataa isaanii akka abaaranu beekuu danda'uudha qabu jechuudha. Artistoota jaalala uummata biraa qaban yeroo jaalalli uummatni isaaniif qabu gadi bu'ee vaaliyuu isaanii yeroo isaan gadi buusaa deeman argina jechuudha. Kara lama sadiidha miidhaan nurra jiru. Kun hundi maal fida? Oromoon adda diigamu walirraa faffaca'uudha kan inni fidu. Kun immoo naanna'ee wanti inni guutu yoo jiraate kaayyoo mootummaa gabroonfataa umrii isaa dheeressuu irree isaa jabeessuu kanaan ala wanti inni godhu hin jiru jechuudha. Oromoon akka ofiitti garuu wanti kun maaltu akka deemaaru hubatee irree ofii jabeeffachaa waraana isaa cimsachaa wal ijaaraa jabaachaa tokkummaa isaa cimsachaa fuulduratti deemuu qofa kan isa baasu galatooma. Hayyee egaa gaaffii kiyya golabaatiin rakkoo teeknikaan dhaggeeffattoota keenya jecha gara xumuraatti gaaffii kiyyaan himee yeroo ammaa kana tarkaanfii gootichi waraana bilisummaa Oromoo WBO'n fudhachaa jiru akkasumallee duumessa lolaa kaaba impaayiratiitti daran jabaatee jiruu fi haala waliigalaa impaayira Itoophiyaa yeroo ilaaltu maaltu mul'ata? Yaaddoo fi sodaa akkasumas immoo raafamni sirnichaa akkamitti deemaa jira? Akka waliigalaatti lolli maal fakkaachaa jira? Akkasumas yaada fi yoo qabaatte carraa golabaan si bira. Galatooma jaalboodha. Amma dibaabee lolaa biyya sana keessatti mul'atu gara kaabaatiinis lolli deemuuf deema. Gara Eertiraas yoo fudhatte Tigraay wajjinis akkasii, warra Amaaraa wajjinis akkasii. Biyyi sun garamitti akkasitti deemaa jirtu tilmaamuun nama dhibu jechuudha. Wantoota taateewwan amma tatta'aa jiru. Burjaajiin amma jiru. Kana hundaa kan fide keessaayyuu bakkoota adda addaatti injifannoolee gurguddaa WBO'n galmeessisu. Sana dandamachuu dadhabuun akka isaan oliif gadi tabjaaja'anii fiffiiganidha kan inni godhe. Biltsiginnaa yeroo ammaatti saree maraatu kanas sanas ciniinuudhaan warra hafuudhaa tattaafatu jechuudha. Of hambisuudhaaf aangoorra turuudhaaf waanuma isaan hin goonetu hin jiru. Asiin lola keessa jirraa nu gargaaraa gara tokko gargaarsa alaawaa yammachuu barbaadu gara tokko immoo biyyi nagaadha tasgabbeessineerra homtuu hin jiru immoo jedhanii as deebi'anii uummata goyoomsuu barbaadu jechuudha. Yeroo isaan itti WBO balleessineerra WBO wanti jedhamu hin jiru balleessinee barbadeessineerra naannoon tokko naannoon isaan qaban hin jiru jedhutti WBO'n yeroo inni itti aanaalee adda addaa dhuunfatee loltuusa isaanii booji'ee milishaa isaanii usulee leenjiidhaan alatti ergan booji'ee yeroo inni itti agarsiisaa jirutu jira jechuudha. Sun akka isaan burjaaja'an burjaajiin akka inni gidduu isaaniitti illee akka wal amantaan dhibu wal shakkii guddaa fi burjaajii guddaa keessa yeroo itti biltsiginnaan seeree jirudha jechuudha. Akka biyyaatti immoo yoo ilaaltu yerootti qaala'insa jireenyaafuu namni jiraachuu dadhabe yerootti immoo haala gara immoo qaala'insa jireenyaa qofaa miti haala nageenya ilma namaa gaafa ilaaltu yerootti namni biyya sana keessatti nagaadhaan gadi bahanii ol galuun yaaddootti ta'e bakka tokkorraa bakka tokkotti socho'uun utuu rakkoon dinagdee akkuma jirutti ta'e qaala'insi dinagdee qaala'insi jireenyaa akka jirutti ta'eeti yeroo namni itti nagaafuu socho'uu dadhabe rakkoon jireenyaa jira rakkoon ikoonoomii jira. Kan namni rakkoo dinagdee qabanamu bakka tokkorraa bakka tokkotti socho'ee daldalatee jiraachuudha rakkoo dinagdee yeroo nama hidhetti sanarratti immoo dabalataan yeroo rakkoon nageenyaa akka takkaa hammaatee hin beeknetti akka takkaa ta'ee hin beeknetti biyya sana keessatti taa'aa jiru argina jechuudha. Kun hundi kan fidu waraana isaan labsan akka waan lolanii lolaan uummata cabsanii mo'atanii umrii dheeraa jiraatanutti of amansiisanii warri deeman warra afaan qawweetti amanan rakkoo isaan uumaa jiranidha jechuudha. Biyya kana akkamitti geessaa jiru gaafa Itoophiyaa jedhanii warruma iyyanitu Itoophiyaa kana gaafa isaan awwaaluuf boolla gadi fageessanii qotan argina jechuudha. Maaliif isa isaan dubbatan utuu hin taane gochooti isaan godhan naanna'ee gocha impaayera sana diiguuf kuffisuutti deemu yeroo isaan godhan argina jechuudha. Bu'aan gocha isaaniidha. Biyyuma isaan bu'aniif biyyuma isaan iyyaniif kana impaayera tortoraa kana jigsuudhaa fi mul'ata sitti agarsiisa jechuudha. Haalli impaayerri kun itti deemaaru. Warri impaayera kana fuudhanii fuulduratti oofuu barbaadan garri isaan impaayera kana oofaa jiranii gara isaan dubbatan utuu hin taane gara badiisa impaayera kanaatti geessaa jiru jechuudha. Ummati garuu kana gidduutti jireenyi isaa maal fakkaata jettee gaafa ilaaltu jireenyi uummataa jireenya hedduu nama gaddisiisu ummata nagaaf tasgabbii hin qabne ummata mirga nagaan bahee galuu hin qabne ummata mirga ofii gaafachuu hin dandeenye ummata hacuucame ummata guyyaa guyyaatti du'u guyyaa guyyaatti lubbuun namaa ba'uun akka noormiitti yeroo inni itti ilaalamuu jalqabe biyyatti lubbuun namaa gatii dhabe biyya akkanaadha jechuudha kan amma biyya jedhamee jiru yoo sun biyya ta'eef
biyya namni itti lubbuun nagaan keessa hin jiraan, biyya namni itti kabaja dhabe, biyya du'aan namaa kabajatti dhabe, reeffi bar kabaja qaba, biyya reeffi ulfinatti dhabe. Kanadhaa kan jiru jechuudha. Maaliif mootummaan biltsiginnaa keessaayyuu waan isaan galle tokko uummata miidhuuf gidirsuudhaan, loluudhaan, asiif achi lola banuudhaan, kaabaan lolatu kaa, kibbaan lolatu. Warri kun bar warra dheebuu lolaa qaban yoo jette sirraan galu. Warra biyya ofii keessa tasgabbeessuu hin dandeenye, lola biyya isaanii keessa jiru dhaabuu hin dandeenyetu ali lola Sudaan itti gaafa isaan harka kaa'an argina. Asiin Somaaleedhaan wal loluudhaaf gaafa isaan rakkatan argina jechuudha. Kana hundaa kan isaan godhan kana yoo goone yaada uummataati isa biyya keessatti ta'aa jiru, isa asii woboon lolee agarsiisaa jiru, abdii uummataa immoo isa uummati abdii horataa jiru waraana ofiisaatii qabuun. Isa sanarraa yaada namaa kaasnee nama burjaajessinaa jedhanii ofii jaraatii burjaajii addaatti seenu jechuudha. Rakkoo keessaa ba'uu hin dandeenye dhidhima seenu jechuudha. Yeroo hunda yeroo isaan keessaa ba'uuf tattaafatanii numa dhidhimu. Maaliif waan hin taanettidha kan isaan dhaqanii bubbaan. Amma gaafa fuutee laatu nami taa'ee barii fuuldura paarlaamaa irra taa'ee gaafa Afrikaa kana waliin dhoofnaa jedhee gaafa nami kakatu maalittati? Nami biyya bulchu tokkorraa biyya tasgabbeessina, naannoo keenya tasgabbeessina. Fakkeenya gaafa Afrikaa illee taane nama gowwoomsuun hin danda'ama hin godhutu hin taane afaaniin waan gaarii dubbachuun waan tokkodha. Warra taa'anii biyyoota biraa wajjin warra dippiloomaasii hin beekne biyyoota biraa wajjin illee dubbii kanaa gaafa dubbannu rakkoo maalii nutti fidaa jedhanii warra of eegaa dubbachuu hin dandeenye irra waan ati eegdutu hin jiru jechuudha. Impaayera kana garamitti oofu impaayera kana isaanuma harka isaaniitiin jigsaa jira jechuudha. Bor gaafa impaayerri kun jiru namni isaan komatan yoo jiraate ofii mataa isaaniiti. Maaliifidha kan gargaaranii impaayera kana jigsaa jiran isaanidha. Lola alaaf keessaatti bananii ummatin ollaan sababa mootummaa biltsiginnaatti biyyooti ollaa jiran illee nagaaf tasgabbiin argatan hamma mootummaan faashistii kun achirra jirutti jechuudha. Kanumadha kanatti mul'atu gara kootiin dhaamsinan uummata Oromootii qabu yeroon kun yeroo nutti gadhaabbannee of ilaallu, yeroo nu abdii guddaa qabnu, yeroo biltsiginnaan akkas burjaajooftetti yeroo isheen oliif gadi bakka adda addaattidha kan humni isaanii qoodamaa jiru. Lollooti ka'an itti fayyadamuu dandeenya taanaan carraa guddaadha Oromoodhaaf. Kan naa galu. Maaliif waan tokkotu jira yeroo hundumaa warri impaayera kana tiksan wanti isaanii nuun jedhanii ittiin nu gooyyoomsantu jira. Biyyi kun yoo jigde nurratti jigdee waan tokko nurratti wanti nurratti jigu hin jiru. Nuun qophoofnee ofirraa jigsina taanaan waan nurratti jigutu hin jiru. Kanaan uummata Oromootti mana. Uummati Oromoo yeroo danuu sammuu kana keessaa sammuu qaba. Biyyi kun yoo kufte impaayerri kun yoo kufe nurratti kufa. Impaayerri waan nurratti kufuuf hin qabu. Kufuunsa haa jiraatu kufaatii haa gargaarra nu maree waan nurratti kufuuftu hin jiru jechuudha. Yeroon kun yeroo nutti qophoofne impaayera kana jigsuudha. Qophii gahaadha qabna haala gaariirra jirra. Waan of shakkinuudhaan qabnu jechuudha. Shakkiinu ofirraa qabnu qofa kan dubbatti nu harkisu abdii guddaadhaatu jira. Abdii kanatti fayyadamnee carraa adda addaa uumamutti fayyadamnee yoo ijaaramne yoo tokko taane waraana qabnu kana kara dandeenyu yoo xinnisne inni beekumsa qabu beekumsa isaatiin inni barnoota qabu barnoota waan dandeenyu hundaan waraana keenya bira haa dhaabbannu dammaqaa keessaayyuu waraana bira dhaabbachuun waan biraati. Gufuutti ta'uu dhiisuun immoo waan addaati jechuudha. Namni tokko waa jedhe deeggaruu danda'a, deeggaruu dhiisuu danda'a. Garuu waan sana kaayyoon isaa akka galma hin geenye keessaayyuu namni an Oromoodha jedhee maqaa Oromootiin dhaabbatu maqaa Oromootiin of waamu tokko kaayyoon abaaboo akka galma hin geenye fuulduraan dhaabbatina gargaaruu waa biraati. Jaallattan gargaartuu jibbitan dhiistu isin gargaartaniif otoo hin taane abaaboon kan irra jabaatee as ga'ee gargaarsa uummataa qofaan miti. Haadholiin biyya keessa jiran haa galatooman, uummanni inni biyyaa haa galatoomu. Keessaayyuu warra akka koo warri ala kana jirru wanti nu gochuu dandeenyu yoo jiraate gargaaruu hin dandeenyu gargaaruun feenu afaan keenya garuu haa adabannu gufuutti hin taanu burjaajii saba keenya gidduutti uumnurraa of haa eegnu. Warri keessaayyuu warri miidiyaa fayyadaman miidiyaatti fayyadamanii fi barnoota qabanitti fayyadamanii yeroo isaan uummata kana burjaajessan olii gadi oofan argina jechuudha. Isaaniidhaaf hin dhaamsa qabu. Of qusadhaa waa gaarii dubbachuu hin dandeessanii uummata kana garuu hin qoodina. Uummata qoodurraa of haa qusannu waan Oromoof Oromiyaadhaaf mala jennu hunda wal gargaarree irratti haa hojjennu. Galatooma ulfaadha kanumaan jala jaalboore galatooma. Hayyee egaa yeroo kee qaalii aarsaa goote akkuma yeroo marayyuu dhiyaattee yaada bal'oo uummataaf jajjabina akkasumas dammaqsuuf onnachiisu kaastee nu waliin turaa turte arras yaada ijaarsaa fi akkasuma akeeka qabsoo bilisummaa Oromoo katubsu aga xumuraatti waliin turte waan nuuf qooddeef maqaa dhaggeeffattootaa fi daawwattoota Arraata Biyyoolessa Oromiyaa qophii dubbijootiin hedduu galatoomii ulfaadhu siin. Galatooma
Ulfaadhaa sinideen. Kan daawwattoota arraata biyyoolessa Oromiyaa kun qophii dubbii ijoo kan waxabajjii 25 2026 qabannee dhiyaannee xumurree isinis qophiilee keenya marayyuu jala buutanii waan wayitawaa ta'e hordoftanii yaadaaf komee ergaa haqiiqa yoo qabaattan karaa keessaa nu barreessaa. Arraata biyyoolessa Oromiyaa sagalee saba cunqurfamaa jajjabeessaa isiniin jenna. Kan isin waliin ture ogeessota arraata biyyoolessa Oromiyaa waliin ta'uun ani Booree Addunyaati. Guyyaa itti aanu keessummaa biroon dhagaa walitti deebinutti turtii dansaa qabaadhaa. Aga xumuraatti waan hordoftaniif hedduu galatooma. Horaa bulaa deebanaa injifannoon